Mahammad. Seenne yaa haadha maamma wayiin siin mari'achuu barbaadati. Mee buna kaasa tokko nakkan. Ol kota taa'amee hayyee isiniifin kanna rakkoon qabu. Maali nagayaani maal mari'achuu feetan? Yaaboo nagaa lakki intala teenya ta hangafaa biiftuu tanan kenna jeetti malee nagaa yaa haadha maamma kiyyaa tanuman siin mari'achuu deema waan biraatillee miti. Haa yaaboo mee eessatti kan nuu deemtan silaa? Gurbuma keenya kunoo ka ollaa teenya ijoollee nu barsiisu kana bara kama ganamaas qaariyaa isaa dhaqee deemu kanatti hin kenna jeeti. Haayee kanuma masjiida kana ijoollee barsiisu kana moo? Ee bara kanumaa kama ijoollee asii ollaa keenyaa nu barsiisu kana. Hayyee gaamee abba Mahammad taate dubbiin zamanni akka keenya sanii miti gaayi gabbarri kunoo hin dhageessu waan jiruuf gurbaan kun gaa nama waa barsiisu akkami silaa 500,000 taasisuu ni danda'amoo? Wal koloo waada saboo haadha maamma maal haasofte ni maraatte moo silaa wanni an jiru sii galtee bar intala teenyan kennan jee malee loon gurguranna hin jenne isaa haadha maamma maal taate goytu. Abbaa maamma bira qubooma jiru kaayi ati biyya quban qabdu namni hundi intalatee akkasuma kannachaa jira bar ati haasoo gandaa kana quban qabdu isa. Yaaboo sumaa haa baasu atummaan ta ganda keessa ooltu haasaa gandaatiin maal jennaa miti nama diin rabbii baratee masgiida kana nu barsiisu jira ijoolledha isumattiin kenna abadan numan kenna tana gaa hubadhu. Dhagee abbaa Mahammad ani intala tiyya kara biyya alaa kanaatiin gurbaa tujjara tokko ka gartee dooraala qabu argee fi ka gartee gurbaa waa barsiisu osuma nurraa dhiisi kana miskiitichaa wajji ilmoon tiyya rakkachuu waan dandeenyuti. Yaa haadha Mahammad anuu akkuma carraaqe carraaqettiin as isin gaheeti. Wannummaan ati haasoftu tun maali? Riskii Rabbii fidaa lubbuu Rabbii kalaqee itti yaada. Isumaafiin kenna namuma diin Rabbii barate kanaafiin kenna intala teenya tana. Ay, ilmoo tana nutiitu dhale bakka hin taanetti gurbaa humaa waan nyaachisuu hin qabne kan akka ninee akkam goona jetteeti abba Mahammad. An argeetiif hin jira. Tana ofirraa dhiisi achuma kananna. Ol baatee miyyoon ifiifillee faayidooytee nullee gartee gargaarti. Ohoohoo yaa haadha Mahammad tanteetun na dhibde akka dubbii bara edaa tanaaf tulufoona moo tulufoona baantan harka keessee tuqtuq moo tuqtuq baantan irra ijoollee baaftee qilleensa gubbaa oolchita. Sabar san faashina abba Mahammad ati hin beektu zamana ammaan tanaa akka keessanii miti tilifoonninis guute namni Wannummaan adiin tiiktookii fi Namni TikTok fi Facebook irra ol bahee achirraa wal baree ka biyya hundaatii wajjin akkasitti namni firraa shaashaa jaa Way ijoollee yeroo ajaa'iba isaanitti haa fayyadamanii irraa dhiisi gaa waan akkanaa natti hin haasa'ini. Alla yaa haadha maama maaluma jetta maal wal ol ba'anii wanni wal baran hin jirtu anuu dur ol bahee waa sin barree lafumarraan si fuudhe waa qilleensarraa sin fuudhe. Abbaa Yaa maama haadha dubbiin ta maama durii taate. fi Hayyee yaa haadha maama. ta durii fi ta ammaa gargarii barqaati qilleensa amma deemu kana hin dhageenye isa kanuma dursa dhooftaan si'a. Yaa boo ammaa shinaa fi faashina waan isin haasoftan kanallee waan dhageenye yaa haadha maammadi. Gaafa wal fuune marriin kaadhaa maashina sii bite ga'an sanuman beeka. Wallee dubbii jijiiramen saa maashinni kun maali? Wayya abbaa maama barri dulloomteen isaati bar faashinaan jee maashinaa miti aboo gaati illee dullumaas siqeen isaa kaatanaaf bara afaan ammaan tanaa kanan beektu. Allallo allallo yaa haadha maammad awwaa tanaan dhaga'u intala niin kennaa mii niin kennaa miskiinuma kanaaf hin kenna. Abbaa Mahammad hin kennituun jeega intala tana walumaan qabna miskiitticha kana kennitee mucayyoon dhuftee si rakkoo si arguu fadhu Ay asumaa wal luqixxeessuu feeta mucoon dhuftee akkas hoogida na kadhattuuf deemta hin kennuun jeegaan keessa hin jiru baay'ee. Umaa rabbii kennaa fi musaafirtichuma kanaaf hin kenne niin kenna jee qoolkaa kanaan hin mataa si dhoosa moo kaatee narraa baata moo sirraan baa yaa haadha Mahammad. Way qaalichuma nama ta'e. Hay abbaa Mahammad gaa hin kenninuun jee hayi kopha qabaattu ni kan ta'aadha. Niin kennaa hayyee ganamaan oowwana keessa qabdee buna maaliin dhugaame ka dhugee na keessa dabarsiteeti. Hayyee mee taa'i haggan sitti eegu. Deebayyee. Isin deebisii yoo hin deebaasta. Ittaliftuu. Biiftuu. Ooyya mama. Mee kottu gattaa yaadha tiyya wayii sitti hima. Hayyee ummaayye. Maal jette ummaayye? Dhagayyaan tana tiyya laalla abbaan kee gurbaa miskiiticha humaa hin qabne kana agartee kitaaba ijoollee irraa barsiisu malee waan takka hin qabne kanaafin si kanna jee asii naaf inni wal lolu jirra. Yeroo inni dhufee si gaafatee gaasiin kan asiin jee akka duritti dirqiin nama kannuun hin jiru akka keenyaa sanitti hin ayyamin laalla an tujjaara tokkoon ka fooqii shanii biyya alaarraa si arge ka dooraala qabu tokko kanaafuu ati jalaa didi yaa intala tiyya dhageessee mi dubbiiti. Ayyee ummaayye. Ati gurbaan agarteera ummaa gurbaan. Ni agarte tujaarummaa isaatu ni agarte. Gurbaan agarre gurbaan biyya alaa jira jechuun dhageenya isa gurbaan biyya alaatiin si jiraan sin jechuu jira warra ni an dhageenya malee hin agarre. Bar ummaayye namni bar nama gurguddoo akka abbaa guddaa kiyyaa kanaan suuraa if dhiqee footoo if dhiqee namatti ergaa bar namuu dullacha kana. Yoo gisee achi dhaqe dullacha natti yaa ummaayye. Dhageeffadhu yaa intala jallalate shaaxiraa miti gisee achi dhayxe biyya alaa san yoo inni suuraa dhiqee sitti ergee achitti dullacha sitti ta'e. Dirruma xayyaaraa sanii gabbuuteeti abbaa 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 guddaa itti jalaa baddee achiin magaalaa seentee dalagattee nutis kun odoraa nu ergitee magaalaa nu walchitaa turre rakkoo qabaatu. Ummaayye markata tokkummaa keessatti nama shawwaduun akkasuma haraamii jaan nama shawwaduun haraamii yoo haraamii qabdu yoon isaan shawwade. Dhageeffadhu intal amma daawwaan irratti bahu si yaamne ani waan inni siin jee kana jiin jechuufis itti himu si yaamne ani kanarraa fuuluma kiyya dura badeeti. Sama ta'e uummanni ilmoo fi abbaa warra hin jiran. Maal nyaata akkanaa? Yaa Rabbi koo maanta abbaan kiyya akkana jedhu maanta yaa akkanatti. Ammaa cinqame yaa Rabbi. Eenyu? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Haadha Bakariisa? Ana haadha Bakari tami haadha Maamud nagaa fayyaa naa jirtaa? Ani nagee fayya alhamdulillah isaa baate irra kottaa yol ba'e. Sumaan salaama jeetiin dhufe bar maal maaf badal bitee teesse? Khayriin siyaa salaamtu ol kutii taa'e haadha Maamad lakkii yumaatii miti taa'e taa'e. Taa'e taa'e sumaan taa'e taa'e taa'e. Maali fuula kee har'a maal akkanuma ariif fakkaata? Yaa dhawa harkaa bar kun abbaa Maammadiitu iyyoo teenya guddoo tana gurbuu miskiinticha homaa hin qabne kanaafi kun akkanuma bilaashitti inni haa godha jaa gabbaraa miti kun gurbaan waan nyaachisuu hin qabu ji'eetiin kaa ganama waliin muufannee innis amma gabbee taa'e ati mee naguma. Yaa haadha Maamma kiyyaa dubbii tana naani dubbii takka yaadadhe. Haaya mee maal yaadatte yaaboo? Warra ollaa keenyaa tokko ni beektaa mi kaa warra Maamota Abdii tokko kan mana keenya biraa ollaa kiyya san. Ee ollaa keessan niin beekee. Intala kannaniiti intala biyya alaa kannanii diggisanii diggisanii foon kana hunda nu nyaachisanii kunoo bara akka ajaa'ibaa kana diggisanii kunoo osoo torbaan Haaya. takka gahee jalaa deebite. Intalti jaan gisee biyya san dhayite kunoo gurbaan kaanuma akka abbaa guddaa si jaan. Haaya Kunoo yaaboo. ammoo abbaa fi haati waan keessa jiran hin qaban akkana boon galgalaa ganama akka gaddan. Intalti isaanii achi buutee taate jaa galgalaa ganama akka boon. Hayi eessa kutte jaan intala nagarree kana isiin kutte. Intalti maal intala nagarree jaan intalti akkuma dhabuma taate jaan abbaa guddaa kiyyattee jechumaan maraatee kutte jaan abbaa guddaa itti ta'ee gurbaan. Way ajaa'ibee haaya yaaboo bara tanaaf ani nan jechaa jiru khayrumaaf Sanii dhuftee yaada bakar galatoome. Saniifuu yaadha maamma kiyyaa abbaan maamma dhuga baana intala haa kannatu gurbaa diin qabuuf haa kannu dheessa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam intala teessan diin qabu nama diin qabu kannaa jee haa kannuuti dhiifama gaafadhuuti si dogongora irra jira haadha maamma kiyyaa dhiifama illee. Yaa haadha Bakar galatoome khayriin faanaa dhuftu barqaa kun wasaawwasan irra waliin mufanneeti tattaa'u jirra kaammanni saaree kute yaa booyya har'allee kun kanii takkaa sagaleellee itti waliin furiin har'a kun itti ka'e galatoome baguma dhuftee yaadha haadha Bakar kiyyaa. Hayyee haadha mama kiyyaa ijoollettiin ijoollee takkaatu malaan eegu jiraaniin deemaati. Nagayaan jiraadhu. Khayrii tannaa jiraadhu. Hayyee hayyee nagayaan gale nagayaan gale hayyee. Hayyee warri mana hooy. Way arra Salaamu alaikum. Seenaa abba Mamad dhuftanii. Maali yaa'ii? Har'a ganamaa yaa'ii galte ammallee hin xumurre. Mee wayin isinii maayi ol baatattaa mee haa dubbiin akka ganamaa isin hin taatu. Hayyee mee nuu himi gaa. Rabbummaan keeyrii haa Ganama godhu. shayxaanumaan nu seene. Shayxaanumaan nu seene ganama shayxaanni waan akkanaa tanaas ni fadha sanumaaf hin gaa sagalee illee sitti ol fuudhe yaa abbaa maama dhiifama. Intala teetis kunoo namuma feeteefis kanni. Yaa haadha maama ijoollee haftellee xiqqaa hanga guddatti fuudhi hunoo nuurul yaqiin naa geessi fo'aa bira naa geessi ilmaan haanaa baratu waniin nan si dhaammadhu diin rabbii kana naa jabeessi amaanadha diin rabbii kana waniin jiraadhallee waniin du'ellee ilmaan kiyya hundumaa hunoo as ollaa keenya kana fo'aa bira naa geessi ifa dagartee hagana jajjattee karaa naa deebiti yaa haadha maama galatoomin siin jaatillee sheeyxaanumaan nu seene. Ee bar yaa abbaa mamma shayxaanumaan nu seene ganama dhiifamaas nu godhi kunoo zamana amma tokkummaan islaamaa markazoota tokkummaan islaamaa ijaarame kanaan ijoolleen qilleensa irra baatee asii dhichisuun tun baduma teenya numaa balleeyse dhiifama naa godhi xiqqaarraa kaasii hanga guddaatti fuudhi kunoo karaa markaza nuurul yaqiin seenadhaa fi diin bira geeffadhu barsiifadhu ilmaan ilmaan Sanuu keetiin sin ammaan jaayaa. Sanuu ammaan tana tokkummaa jee islaamni wal gahee tokkoomee hunoo amma gaaddisa tokko jalatti argame. Zabana ammaas jirtu tanaan dubbiin gartee ilmaan rabbi nu haa barsiisu. Hayyee mee nyaata san nu kenne hojjaa sanii wajjin buna san mee shafiin jaa. Haaya abbaa mamma kunoo mee ol ba'ii taa'e sittiin qanna dhiifama siin jee egaa waa hundaafuu dhiifama nuuf godha. Wallaalumaatu kana hunda qaba. Wallaalli dur warri keenya nu barsiisuu dhabuutu kana hunda fide. Dhalaan barattus bakki geessu hin jirtu. Isiin ibidda keessaa fi mana keessa dalaguu malee barattus faayidaa hin qabdu jedhanii as hunda nu mudanii. Anis mee kunoo gisee gartee ijoolleen tun deeytu guyya guyyaa wajjitti deemeetiin markaza sanitti ijoollee fi guddaanis achitti ni baratan jaanii achitti anis dhaqee mee waan takka takka quraanaas baradhaati abbaa maama shayxaanumaan nu seene dhiifama nu godhe ol beeytaa nyaataas siifin fida bunaas siifin fida. Hayyee hayyee galatoom yaa haadha maamma kiyyaa. Balaa diin islaam dhoottu rabbi ishii haa dha'u hayyee gaa asitti fidneeti. Hayyee yaa haadha maamma kiyyaa galatoomi beektuu ta'i buli. Taate hayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh diraamaan keenya asirra dhaabbataa yoo Salaam. dogoggorrees dhiifama nuuf godha. Isiniin kun obboleeyyan keenya warri nu dhageeffattanis galatuumaadha. Warri manaatis mana keessan nuuf bantanii ol nu dhayxanii gammachuu tanaasitti nu wajjin qooddachuu